Nurul Yaqiin barreesse isaaf barreesse. Nurul Yaqiin ka barreesse san waa barreessuu kana beeka. Waa barreessuu kana beeka. Ashaa Allah irraa wanni nuti qaraanu waqa'atul asnaa duula nagarre asnaadhatti argan. Duula asnaadhatti argame. Fanazala bihi asnaa kana qubate. Hin agarree qaarraan kun qaarraan amma waraana cabe san waraana lama ka cabe fuudhee deemu san qaarraan san ni qubatee fanazala bihi nagarree sanaa tana qubateeya fasaara ilayhi gama isaa dhaqe Khaalidu Khaalid nagarree gama isaa dhaqe. Namticha nagarree waraana cabe nama lama waraana cabe moohameen fudhatee sanaa dhaqe kana Khaalid fasaara ilee Khaalid itti dhaqeeya. Itti dhaqe waraana qabatee walamma iltaqa aljeeshaan yogguu waraanni lamaa wal qunnaman. Kharaja ni ba'e qaarraan kun ni ba'eeya. Yaxlubu barbaada ba'e barraaz. Akka isaan qaban eenyuun naa bahaa waliin jaan san eenyuun naan qabaa akka namni isaa qabu naan qabaa jee as bee liyudrika kafalachuudhaaf jecha sa'ara gumaa hurmuz gurmaa hurmuz kafalachuudhaaf jecha hurmuz hin agarre Khaalid qabeenii caasoo walitti dhawanii wal qabanii Khaalid hin kufifanne hurmuz immoon hin ajjeefne hin agarre ta gumaa yoo hijaa hurmuzsan kafalachuudhaaf eenyuun naa baha jee bara eenyuun naan qaba jee salfii keessaa as bahe qaarraan kun hoogganaa waraanaati qaarraan kun. Kharaja ni bahe qaaraan yaxlubu barbaada barraaza qabsoo nama isaan qabu barbaada liyudrika kafalachuudhaaf jecha sa'ara gumaa hurmuz kafalachuudhaaf hijaa hurmuz san kafalachuudhaaf fabaraza ilayhi ni baheef faarisun komaandoon tokko yoo faarisun jajjabiin tokko jajjabii muslimaa tokko itti as bahee wal qabanii faqatalahu ajjeese yaa qaarraan kan وعند إذن هقوم سن حمل خاسي جمع المسلمين توتي مسلمة خافتي على جمع المشركين توتا مشركة رتي قرادي خافتيها الرجي جنجتشو الرجي نقوم تكتي Tuutni muslimaa tun tuuta kaafiraa irra jiideeya. Jiid. Irra jiidee faqataluu minhum irraa ajjeesan maqtalatan aziimaa ajjeechama ajjeefamaa guddaa irraa ajjeesan. Illaa man garaqa minhum isaanirraa ka bishaani Man garaqa ka dhume malee minhum isaanirraa fi nahri bishaani dhume malee. Ka bishaani dhume bishaantu nyaatee yookaan islaamni fixee jechuudha. Summa akhadha Khaalidu eegana Khaalid ni fudhate jizya gibira fudhate min alfallaahiina qotee bultootarraa qotee bultoota shanyii uummata kanaa Shanyii ummata kanaa ka warra hin agarree lolan seenin qotee bulaarraa gibira fudhate jechuudha. Gibira fudhate. Gibira fudhate jechuun amantii Islaamaa didaniiti jechuudha. Amantii didanii immoo gibira kafalanii jiraatan jechuudha. Qotee bultootarraa. Qotee bultoota hin ajjeefne jenne Khaalid. Kalee qotee bulaa hin tuyne jenne. Hogguu mala garree ummata waraanaa qofaan lole qotee bulaa hoggu takka illee hin agarre hamtuudhaan hin tuyne jedhe. Garuu amma arraan tana hogguu mootummaan isaanii cabee qotee bulaa maal godhe irra gibira irraa fuudhee jechuudha. Akkasitti wasayyarahum ni godhee jara kana ni godhe gizee gibira irraa fudhate zimmaa warra ahaddiin jiraatu. Islaamummaa jalatti ahaddiin jiraatu. Warra baandiraa Islaamaa jala ahaddiin jiraatu. Dhiigni isaanii eegamuuf, horiin isaanii eegamuuf tiifamu. Warra ahaddiin jiraatu san godhe jechuudha. Jara kana amma gibira kafalanii hulii dhiigni isaanii. Dhiini isaanii Islaama barbaadaaf. Horii isaanii Islaamaa barbaadaaf olii. Jechuun maaliif jennaan gibira waan kafalaniif jecha. Tanaaf wasayyarahum jara kana ni godhe, jara gibira irraa fudhate kana ni godhe, zimmaa warra ahaddiin jiraatan godhe. Akkasitti nageenyi isaanii eegameef jechuudha. Ibaadaas godhuu ni danda'an, waan itti amanan sanis abbaduu ni danda'an jechuudha. Wa arsala ni erge bilfatxi injifannoo tana erge wa khumusi hin agarre harka shanirraa harka tokko boojuus ni erge ila Abi Bakriin Abi Bakrii ergeeya. Injifannoo tana fi boojuu harka shanirraa harka tokko Abu Bakrii erge jechuudha. Injifannoos harkanne moone irra aanne kunoo boojuunis harka shanirraa harka tokko beetalmaal muslimiin seenti. Harki shanirraa harki tokko beetalmaal muslimiin seena. Harka afur immoo warra lole sanii adda fudhata. Warra duula sanii adda fudhata. Harka afur harka shanirraa harka afur warra duula harka tokko immoo Abubakar ergee jechuudha. Amma maliku fursin immoo mootiin warra Faaris fa'innahu sayyara ni deeme ni oofe fa'innahu sayyara mootiin fursii ni oofe ilal muslimiina gama muslimtootaa jeeshan aakhar waraana biroo oofee ammas waraana biroo amma Khaalid cabse malee ha biroo oofe yaquuduu ni hoggana waraana kana Anzar yoo za'az Anzar yoo za'az kajaaniin isaa hoggana. Wafii isrihi faantuma za'az kana jala faantuma hogganaa za'az kana jala aakhar yaquuduhu nagarree waraana biroo kaa hogganu Jaazuween hogganu kana ergeya Za'az kana jala waraana biroo ka Jaazuween hogganu jala ergemmas fa'askara jeyshaan waraanni lachuu battala godhatan kilaahumaa lachuu battala godhatan fil waljaa waljaadha bakka battala godhataniya waraanni lachuu waljaa bakka jaaniin achi wanni godhatan achi nagarree battala godhatan waqa'atil waljaa duula waljaadha fasaara ni deeme Khaalidu Khaalid ilayhimaa gama waraana kana lamaanii waljaa sanitti itti dhaqe. وقاتلهم المسلمون مسلمتوني لولين قتالا شديدا لولا جبا حتى هنگا حزم هنگا cabutti askarul mushrikiina battalli nagarree waraanni mushrikaa hanga cabutti hanga waraanni mushrikaa bakka sanii cabutti lolanii jechuudha. Wamaata ni du'e qaa'idul Anzar hogganaan Anzar ja'an yoo Za'az ka ja'aman san ni du'eeya fi haziimatihi cabiinsa isaa san keessatti du'e. Cabiinsa isaa kan keessatti du'e. Wa asaaba ni booji'e Khaalidu Khaalid abnaa'a min Bakri ibni Waa'il ilmaan Bakri ibn Waa'il kana booji'ee faqatalahum ajjeesee Khaalid. Faghadaba lahum warra Bakrii ka du'e kana jechaan ni dallane. Qoomuhum ummanni isaanii lammiin isaanii akkami qabee Khaalid gata jedhanii dallananiif. Min nasaaraa Bakriin nasaaraan warra Bakrii ilmaan Bakrii nasaaraa saniitutu akkami gata jedhanii Khaalid dallananiif warra dhume saniif dallananii aaraniif. Fajtama'uu wali qabaman nasaaraan tun billeysi iddoo leysi jedhanitti wali qabaman. Wakaatabuu xalaya barreessan. Malikal Fursi mootii Fursitti xalayaa barreeffatan. Liyamudduhum akka isaan gargaaru jecha mootiin Fursi bijeeshin waraanaan akka isaan gargaaru. Yasaa'iduhum waraana irree isaanii ta'u. Alaa qitaalil muslimiina islaamaa lolu irratti irree isaanii ta'u akka isaanii Fursi erguuf Fursitti xalayaa barreeffatanii haa. Lammii warra Bakrii kun nasaaraadha isaan. Warri Fursi immoo warra diin hin qabne. Warri diin qabu kun lammii isaaniitiif hajoojanii. Lola seenaniiti eenyu wajjii wal tahan? Firraa Fursii wajjii wal tahan jechuudha. Nasaaraan tun Fursii warra diin hin qabnetti xalayaa barreeffatte jechuudha. إذا استلع الفأرة والسنور فقد فسد دكان العطور. جيبر شاعرين عربا كجي إذا استلع السنور قافا بشو في والفأرة hantuunni wal ta'e je, لقد فسد دكان العطور je, dukkaanni namtichaa badee je. Dukkaanni timiraa, bakka timiraa fi halaawaa itti gurguran ni beektaa? دكان العطور jaaniin. Timiraa, halaawaa, zabiibaa, waan mimmi'aa, waan urgaa'u, bokuuraa bakka itti gurguran san, gaafa mana san keessatti bashoo fi hantuunni wal ta'an, timirri san, timirri ati gurgurtu hin jiru beeku. Amma jira namaatu waliif fide, maslaha waliif fide, maslaha waliif fide, bu'aa waliif fide. Eenyu fi eenyu? Fursii warra diin hin qabnee fi warra nasaaraa kana bu'aa waliif fide. Nasaaraan amma sadaqaa kadhattee Fursii nu gargaaraa jedhanii. فكتب أردشير, mootichi Kisraa Ardashiir kun ni barreesse, إلى بهمن, Bahmanitti barreesse. Jaazuwee hajaan san, isa sanitti barreesse. المنهزم, moohame san, من الولجة, khawaljetti Khaalid moohe san, waljetti cabe san, Khaalid moohe san, isatti xalayaa barreessee. Maal jeen? على قتال المسلمين, islaamaan lolu irratti itti barreesse jechuudha. Jaazuween san kiristaanaa beeka. Kiristaana. Loliin jeennas si cinaa jiraati. Hogguu kun itti barreeffatu, kunis xalayaa itti barreessee, loli si cinaan jira jee Jaazuwee sanitti xalayaa barreesse. فكتب أردشير إلى بهمن, Bahmanitti barreesse. Ardashiir kun mootichi Fursii Jaazuwee kaljaan المنهزم kammoo cabe, من الولجة, Waljaa irraa cabe san, isa sani barreessee. يأمره, ni ajaja, بأن يسير, akka deemu, إلى نصارى, kuno nasaaraa Bakrii san bira dhaqee, ليكون معهم, akka nasaaraa sanii hojii ta'u, على قتال المسلمين, islaamaan lolu irratti akka nasaaraa hojii ta'u. Jaazuwee kana ajajaaya hafursii kun. فلما جاءته الرسالة, hogguu ergaan itti dhufte, ergaan mooticha Fursii hogguu Jaazuwee kana dhufte, سير أمامه, if dura oofeeya jaabaan nagarree. Jaabaan nama jaaniin isa if dura oofe, nama jaabaan jaaniin. وذهب هو, inni ni deeme, إلى أردشير, Ardashiir bira deeme, ليعلم الأخبار, oduu beekuudha jecha, odeeffannoo fudhachuudhaaf, ويستشيره, mari'achuudhaaf Ardashiir bira dhaqe. فوجده, ni arkee, yogguu dhaqe Ardashiir kana ni arkee, مريضا, isaa dhukkubsataadha achi dhaqe. Mootichi Fursii kun Kunoo isaa dhukkubsataatti dhaqe. Duraan bar xalayaa isuma barreessee isaan loli jeenimi, nama biroo ergeeti lolaaf, inni miilaa eenyu dhaqe? Mooticha guddaa kana dhaqe jechuudha. Hogguu bira dhaqu mootichi ni dhukkuba jechuudha. فتوقف هناك, ofirraa achi dhaabbatee jechuudha. Silaa innummaan dhaqee lolee kam? Ni isin lolle, nama biroo ergeeti mootichaan bira dhaqeetiin odeeffannoo sirriidhaa harkadhaa, achumaaniin agarree mari'adhaan dhaqee mooticha guddaa bira dhaqe. Fursi bira gizee dhaqu mootichi dhukkubaa, loluma sanuun seen achuma dhaabbatee jechuudha. وقعة ليث, duula Leeysitti gaggeeffame. وأما جابان, Jaabaan san ka inni Leeysitti ergisan ifi mooticha guddaa bira dhaqee Leeysitti hin argine, Jaabaan if dura ergesan, فإنه, Jaabaan kun, وصل, ni gahe, إلى جيش البكريين, waraana Bakriyoota, lammii Bakriyoota jedhamu, waraana san bira gaheenni achi dhaqe. Jaabaan kun waraana nasaaraa san ka warra Bakrii san bira dhaqe. وعسكر معهم, isaanii wajjin battala qabate, waraana Bakriyoota kana wajjin بالليث, iddoo Leysi jedhanitti battala wajji qabate. Mawdi'un leeysi tuni iddoo alaa furraatin furraatirraa min qural ambaar magaalaa ambaar ja'amturraa hin agarree xiqqoo fagoodha jechuudha. Xiqqoo fagoodha jechuudha. Fa'aqbala ileehim achitti itti dhaqe Khaalid. Bikutaybatihi cibirraa isaa fudhatee cibirraa tokko fudhatee waraana cibirraa tokko fudhatee itti dhaqe. Watawassat almeeydaana raaree walakkaa dhaabbate. Raaree walakkaa raaree qabdi bakka sun raaree walakkaa dhaabbate. Xaaliban ni barbaada barraaza nama isaan qabu barbaadaa yaa qabsoo nama isaan qabu. Mee dhiirti lolli dur sun lola jeynaati. Akka ammaa magaalaa keessa wal lolan amma akka ammaa fooqii fi maarree walirratti hin jiisan. Haa dursan haa ammaa kun bara lola sodaataati. Lola sodaataa bar faranjii fidee faranjii fidee. Faranjiin ganduma seesee misaa'ela xayyaara B2 sitti ergiti. B2 jaaniin guddaan addunyaarra jabaa. Kasanitti ammaan immoo B52 jaaniin kasanitti aanu lola. Sanuma teessee kunoo amna guyyaa lamaa sadii deemee si dhufa jechuudha. Si dhufee si darbee fooqii sirraa gubee deema jechuudha. Akkanaati. Amma barana lolli zamana kanaa nama lamaa walii ba'a dura hoggantoota lamaanii walii ba'ee hogganaa tokkorraa tokko yoo tokko kuffise waraanni hogganaan isaanii kufe san kulii hamilee hin cabxe jechuudha. Hamilee hin cabxe jechuudha. Akkana gaggeeffama. Watawassat almeedaana walakkaa meedaanaa dhaabbatee xaaliban ni barbaada barraas nama isaan qabu barbaada. Fabaraza ilee ni ba'eef ra'iisun dura taa'aan tokko min ru'asaa'i Bakrin dura taa'aan lammii Bakri irraa ta'e ni baheef. Faqatalahu Khaalid ni ajjeese. Khaalid eenyu danda'a? Khaalid jechuun Seeyfullaahi al-Masluul jechuudha. Goraadee Rabbiin qaree kaafira irra luqqaase jechuudha. Goraadee Rabbiin kaafira irra luqqaase jechuudha. Innummaan isaatu eenyu danda'a? Summa hamala al-muslimiina eeganaa muslimtoonni ni jigan alal a'jaam ummata ajamaa ummata ajama ta'e irra jigan. Fasabata haa'ulaa'i kasiirun jarri sanii hedduu ititeeya raalee qabsoo irratti ititan. Litawqiihim waan hin agarree yaadaniif jecha quduumu dhufinsa bahmii waan yaadanii jecha raaree qabsootti ititanii ititan. Ka islaamni irra jiifatee bakka takka halawwii takka irratti halaw je'ee islaamni halawwii takka halaw irra je'ee irra jiifatee ititanii lolan maaliif jennaan bahamiitti dhufu jira. Isaan dhufu jiraati xiqqoo boodanii moona akkami raaree tana cabnee deemna jedhanii akkasitti litawqiicihim waan yaadanii jecha quduuma bahmin wasabata almuslimiina islaamni ni sabate ititan islaamninis litakuuna kalimatullaahi akka jechi rabbii hiya alculyaa ol aantu taateef ititan isaanis ititan isaan namaa dhufu jira jedhanii ititan kamo'amanii jiran kun immoo jechi rabbii akka ol aantuuf itite. Famaa kaana waan ta'an illaa dahwatan nahaari waareen ganamaa waan taane hattaa walla alfursu hanga dheeysutti fursi waraanni fursi adbaara duuyda isaanii irratti dheeysanii hogguu waareen taate kuno dheeysan ba'aada an qutila minhum eega isaan irraa ajjeefame booda maqtalatan azimaa ajjeefamisi guddaan faqasama alkhaalidu khaalid akkasitti qoode alghanaa'ima boojuu warra loleef qoodee wa arsala ni erge bilfathi injifannoo harkeen ani je'eeti fi wal khumusa harka shanirraa harka tokko boojuu ilaa Abi Bakrin Abu Bakritti ergeeya. Iya kan dalagaa kana dalaguu eenyu Abu Bakrimi ka hudduu duubaan taa'ee waraana kana warra amantii irraa garagale deema amantii dachaasaa je'ee opereeshina kana dalagu jiru eenyu. Kanaafuu hogguma injifate cufaahu harka shanirraa harka tokko Khaalidiif erga. Beetalmaal seena harki tokko. Harki afur immoo waraana adda qoodata. Bakka deemee injifate cufatti akkana dalaga jechuu Khaalid. Kana dalaga. وكانت هذه الموقعة دولت نتاتي في سفر باتي سفر خيسة تاتي من سنة الثانية 12 برا لما فادا نبي دي ما تقبو ديكو ها هايا أما ميكا دبني بنا من سميك سنا في والجا في ليسي ganda kana cufa takka takkatti dhaqee islaamummaa qabsiisan jechuudha. Islaamummaa deebisan jechuudha. Kabiroo fatihil heeraa heeraa bakka jedhaniin. Heeraa jechuun ajaa'iba. Banamiinsa heeraadha akkatti Khaalid heeraa bane. Falammaa saara summa saara eeganaa ni deeme Khaalid qaasidan haala hamilaa ta'een heeraa iddoo heeraa jedhaniin. Hiya isiin heeraan tun caasimatu magaalaa muummittii muluukul arabi mootonni arabaa waa irraa hoggonan. Mootonni arabaa irraa hoggonan. Min qabe min qibali fursin kara fursiitiin arabni hoggonaa yaa. Arabni eenyu fursiitututu araba kana achiin hin agarree if jala godhee magaalaa heeraa san akka arabni bulchu arabni arabaan akka bulu tooftaa gartee ifii isaan fursiimi immoo warra nagarre araba isaan jala jiru kana arabaan bulchan jechuudha araba irra godhanii arabaan bulchan. Tanaaf gosa araba araba kiristaanaa jedhama araba kiristaanaa jedhanii lakmii fi jazmii fi maarree jedhanii bar gosa dila takkaa bar. Gosa tana amma magaalaa muummittiin siidhaa bikkii nagaree mootonni ta'anii irraa bulchan mootonni arabaa ta'anii bulchan heeraa jedhanii. Moototuma heeraa kana kataa'ee araba bulchu kanaa eenyu hoggana? Gubbaayii fursi gadi hoggana jechuudha. Gartee amma. Wahiya isiin tuni heeraan tun garbiyyi furraat. Dhiha furaat jirti laga furraat gama dhihaa jirti alaa qurbiin min koofaa hin agarre koofatti bakka dhihoo taate achi jirtiya wakaana khaaliduu khaalid ni ta'e yasiiru ka deemu ta'e baharan bahariin deemaaya bahar yaabbatee deema fi furraati hunoo laga furraatiin fakharaja ilayhi itti as bahe bahara kanarratti marzabaan alheeraa qondaalli heeraadha guddaan heeraa bulchu itti as bahe wahuwa inni azaadibaa jedhaniin azaadibaa ka jedhaniin itti as bahe was askara waraana isaan ni qubachiise bizaahirihaa duyduma bishaaniirra qubsiisee yaakali hoggutti as baan wa arsala ibnahu marzabaan kun ilma isaa ni erge ergeeti faqaxa almaa bishaan muraniya akka ilmi isaa kun bishaan muru an sufunil muslimiina Safiinaa muslimaa ta bishaan yaabbate tanarraa akka bishaan muran. Bishaan muran. Harree namni keessa hin lolu bar. Bishaanuma kana safiinaan bishaan daachimi akka bishaan kun gamas hin dheeyne maagata irraa muran akka muru ilmi isaa irraa godhe. Fabaqiyat safiinaan ni hafte alal ardi dachii irra haftee. Dachii irra hafte. Wakaanuu yaqxacuuna almaa'a bishaan kana ni muran. Anil furraati furraati irraa akka furraati itti yaane akka furraati itti yaane bishaan kana muran. Bi'irsaalihi bishaan kana erguudhaan fi tarci maagata keessa erguudhaan mutafarri'atun an minhu maagata hin agarree hin agarre bishaan kanarraa hin agarre damooytu damee adda addaa taatee baatu maagata hedduu bishaan kanarraa damee ta'u maagata hedduudhaanii bishaan kanarraa kanarraa meeysanii haa garii gamana meeysanii garii gamana keessa garii meeysanitti ogusa leeyni maal ta'a leeyni bishaan ni dhaba jechuudha. Akkas godhan. Mutafarriqatun akka facaatu minhu maagata kanaan bishaan san irraa akka facaatu godhan. Fasaara Khaalidu ni deeme Khaalid alaa khaylin firraa hin agarree faradoodhaa irra deeme firraa safiinaa dhiisee nahwa ibnu Azaadibaa garan agarree ilma Azaadibaa san gara san deeme. Gurbaa kaa bishaan mure san fardaan itti dhaqe. Ka bishaan akkasitti faffacaasee akka bishaan haroon taane godhe san gurbaa san bira dhaqee faqatalahu ajjeese alaa furraatiin laga furraa san irratti ajjeese. Bidaqlii bakka daqlii jedhamutti ajjeese. Summa saara eeganaa Khaalidi deemee naxwal xeeraa gama xeeraadhaa deeme. Fahariba ni dheeyse yogguu Khaalid Heeraa dhaqu marzabaaniha kunoo nagarree bulchaan isiidha qondaalli isiidha azaadibaa kajaaniin san ni dheeyseya fahaasara shirje'e Khaalidu Khaalid qusuurahaa qallaalee ganda sanitti shirje. Wahiya isiin qallaan suni qasrul abyad qallaa adii wa qasrul gharii ghariyyiina ghariyyiina qallaan agarre ghariyyoota wa qasru ibnu maazan qallaa ilma maazan Wa qasru ibnu Baqiilaa qasrii ammallee qallaa ilma Baqiilaadha. Kana cufa qallaalee dila kana gamoo dila kana nagarre shiritti je'ee wada'a yaame umaraahaa mootota qallaalee kana hogganu. Mootota qallaalee amma qallaalee kana cufaahu mootii keessa jira mootii ummata isaa hogganu. Mootota qallaalee kana hogganu cufa ni yaamee ilal islaamii gama islaamaa yaame. Akkasi islaamummaa fudhachuu didan. Hoggusanii wa ajallahum godaansise yooman waleela halkan tokkoo fi guyyaa tokko keessa godaansisee baha jeen biyyarraa fa'aa bahu didan bahu ni islaamooynus ni isin godaannu jaanii didan. Waftataha almuslimuuna ni banan muslimtoonni duyuura hin agarree ganda magaalaalee hedduu banan. Magaalaalee jila tokko banan. Ganda hedduu tokko banan. Injifannoodhaan irra aananii fasaaha ni iyyee bakka qissiisuuna hin agarree abbaan amantiidhaa Qeesonni iyyan gurra qabatanii iyyan. Hin hafnee nuti hin hafnee hin hafne jaan. Waruhbaani molokseen ni iyyan. Bi ahli qusuuri warra gamoo qabu san warra qallaa qabu san iyyan. Yaxlubuuna ni barbaada warra qallaa qabu san irraa minhum musaalahata almuslimiina islaamaa wajji wal tahaa aboo islaamaa wajji wal tahaa dhumtanii obboleessoo. Jarri kaa ni isin godaannu ni isin islaamoonni jaanii didanimi firra abbaan amantiidhaa itti bahee warri moloksee kun fi warri qeesii kun waan islaamni isin hin jedhu qeebalaa walta'insaan hangana kafalaa isin hin jaanii hanga san kafalaati firra islaamaa wajji wal tahaa jaanii abbaan amantiidhaa yeroo cufa bar ibidda isaa isaa dadagaan isumaa bar. Isaa dadagaan isumaa bar. Namni amantiin deemu bar amantii illee laaqamtu wannumaan deema. Hawaasaaf numa yaadaan aboo waan islaamni isiniin jiru qeebala ja'anii ummata iyyan. Fanaadaa umaraa ol qusuuri mootonni nagarree qallaa keessa jirus ni iyyan. Qad qabinnaa qeeballee qabeela sheekootii teenya qeesota keenya moloksee teenya qeeballee waaxidatan takka qeeballaaya min salaasa sadeen islaamii nama gaafatu irraa asirraa takka qeeballaaya al islaamu yookiin islaamoo qeeballa aw il jizyaa yoo gibira qeeballa gibira kafallee jiraachuu aw il muhaaraba yoo dinnee islaamaan loluu. Sadeen irraa tokkuma qeeballaa jedhanii jara moloksee tana jala deeman. Fakaffa anhum almuslimuun, akkas islaamni hamtuu irraa qabate. Kasilaa jira ciccii godhu. Akkasitti hamtuu irraa qabate. Summa jaa'a al-umaraa'u, eeganaa mootonni nagarree qallaalee san keessa jiru cufti, gosa san bulchu cufti, mootonni sanii dhufan. Ilaa Khaalid, Khaalidi dhufan. Yataqaddamuhum, isaan kana dursee deema. Wayatakallamu, ni dubbata. Anhum, isaan kana bakka bu'ee dubbata. Amri ibnu Abdil Masiih kajaaniin mootota kanarraa dura adeemu, ka mootota kanarraa bakka bu'ee dubbatu Amri ibn Abdil Masiih kajaaniin. فقال له خالد جين عمرو بن عبد المسيح خنان: أسلم أنت أم حرب؟ Ati ni islaamota moo nu lolta jeen. Qaala jee: bal salam, niin islaamoo jee, nagayaan fadha jee. فقال خالد، خالد جeen: ما هذه القصور؟ Maali qallaaleen teeysan tun? Maali gamooleen gurguddaan jogolaa jogol kun maali? قال jeen: بنيناها لسفيه، gowwaa keenyaaf hin agarree jaarreeya, gowwaa keenya. نحبسه في، gowwaa keenya asitti hidhuudhaaf, gowwaa keenya hin agarree asitti gamoo tana keessa hidhuudhaaf, gowwaa keenya itti hidhuudhaaf gamoo tana jaarreeya. حتى ينهاه حليمه، hanga nagarree gowwaa keenya kana dhorkutti. Haliimu obsaan keenya, ka obsaa qabu keenya, hanga ka obsa qabu, hanga waa ta'amtuurraa isa dhorkutti gowwaa keenya itti hidhuudhaaf gamoo tana jaarree jeeni bara. Akkasitti فصالحهم، isaan araarsee isaanii wajji waltee Khaalidu Khaalid على الجزية، gibira kafalu irratti, gibira kafalanii jiraatan. Islaamni amata zakka kafalaan, isaanillee amatatti gibira kafalan jechuudha. Dhiigni isaanii ni eegama. وقدرت، ni shalagamti, gibirri isaan kafalan kun ni shalagamtee. ب100,000، 100,000، و90,000، 190,000، 190,090tti shalagamti jechuudha. Gibirri isaan amata kafalan ummata isaanii irraa guutuurraa, ummata guutuurraa jechuudha. وأهدوا له، hadiyyaa kannan, hadaayaa kannaadha kannan. على عادتهم، akkuma aadaa isaanitti kannaa Khaalidii kannan. مع ملوك الفرس، akkuma aadaan agarree mootii Fursiitiif waa kannuu baratan san, mootota Fursiitiif waan akka hadiyyaa jedhanii kannaniimi, akkuma mootota Fursii wajjii waa kannuu baratan sanitti Khaalidiifis waan akka hadiyyaa kannaniif yaa kannaniif. فأرسل خالد، خالد ni ergee Abu Bakritti بالفتح، injifachuu, moohuudha bishaaraa tana ergeef. والهدايا، fi hadiyyaa jarri kanneef san. إلى أبي بكر، Abu Bakritti ergee. فقبل هدايا، hadiyyaa san Abu Bakri ni qeebale. وعدها، ni lakkaawee hadiyyaa san. من الجزية، gibiruman lakkaawee, gibiruman lakkaawe. وأمر خالدا، خالد immoo ni ajajee. أن يعدها، خالدis ni ajaje akka Khaalid lakkaawu. Maalirraa? منها، gibirumarraa akka lakkaawu. Khaalidis, Khaalid asis gibiruma jiinaa gibire yookaan maal taate? Yoo gibira irraa lakkoo inni maal taate? Yookaan wanni taati gubboo taati asa kan irraa lakkaawu jee. فهكذا الدين دينا، akkatti diin diin tahaaya, islaama diin islaamaa tahaaya. Diinni akkitti diin islaamaa ta'u akkanaaya, gaafa haqa namarraa ifeeti. Wanni isaan kannaniif maaliif fudhate? Amma gibiruma jee fudhate jechuudha. Gibiraas kophaarraa fudhatee maallaqa biroorraa fudhate, kun saaminsa jedhama. وهكذا الدين دين الإسلام، akkatti diin islaamaa diin islaamaa ta'eya. لم يرض، hin jaalanne. خليفتنا الأول، mootiin keenya qaama dura dabre, bakka bu'aan keenya Abubakri, mootiin keenya qaama dura hin jaalanne. أن يأخذ شيئا. Waa takka fudhachuu hin jaalanne. Kaanat ra'iyyatu kaa hin agarree hawaasni tadfa'uhu kannitu san limulukihaa mootota isiitiif hawaasni kannu san mulaaxifan garaa laaffifachuudhaaf garaa laachifachuudhaaf yadasdas yadasdas takkaa yadasdas warra diree dhawaatii miti yadasdas ay minima yadasdas no yadasdas yaanii sitti hin qaninne takkaa የጠራሁ እኮ የደስደስ ልሰጥህ ነው። የደስደስ ከዚህ aruuza godhatanii waan takka gizee godhatan yadasdas jedhanii shufeeraafis yadasdas jedhanii mulaaxafaa jedhanii laafifachuuf. Olii amma namni yadasdasitti kana jedhan olii ummata keessaa dhuftu suma laal. Olii suma hoteela ta'us yadasdasii kan ta'eef himma hoteela ta'us shaayii suma dura kaaya olii dafee si dura kaaya. Kan namni 10 si dura dhufee gizee ati dhufte qab garaa laafifattee akkasii akkasii miti. Amma yadasdasiin tun addunyaa irra guutte halaal taatee akkasii akkasii miti. Laal amma tana diddaa qaban jechuudha. Mootonni Islaamaa yadasdasii san fudhachuu waan hawaasa irraa fudhatan san karaa godhachuu diddaa fi maaliif lakkaawi jeen hadiyyaa tanaas jizyaa irraa lakkaawi jeen jechuudha. Bal laa ya'khudhu minhum irraan fudhatu hawaasa irraa illaa maa farraja alayhim waama irra mure hawaasa irra mure san gibiraami hawaasa irra mure waan san malee waan biroo irraan fudhatu jechuudha. Lam yarda khaliifatinaa mootichi keenya hin jaalanne awwalu ka dura Abu Bakri an yaakhudha shay'an waa takka fudhachuu kaanat ra'iyyatu nagarre tiifamoonni tiifamee tiifameen tiifamtoonni hawaasni tadfa'uhu kannitu hawaasni limulukiha moototaaf kannitu san mulaaxifatan laaffifachuudhaaf huliqa laaffifachuudhaaf kannan san mootota laaffifachuudhaaf kannan san waan san fudhachuu hin jaalanneya. Bal laa ya'khudhu minhum irraan fudhatu illaa maa farrada alayhim waan irra murteesse ummata irra mure hin jiru gibira san malee waan biroo irraan fudhatu jechuudha. Akkasitti hidheera itti bosaan irra laal. 15 hojii asuma dhaabna ba asuma dhaabna ammas kana yoo seene ni dheerata. Ba'da al-heeraa jaa heeraa booda ammas eega heeraa moohanii heeraa gibira irraa fudhatan booda heeraa booda waan hafe biyyoota hafe jechuudha. Biyyoota Araba kiristaanawee kana cufa Abubakrii dalagaa bara eega nabiin du'e dalagaa bal'aa malkaam astadaadar bulchiinsa bareedaa kana mana ajjeefne kana wanni hin goone nama gara islaamaa deebisu fadhiidhaan ikhtiyaara isaatiin. Khadija immoo gibiruma irraa fudhatee diina isaa itti hafuuf. Laa ikraha fiddiin amantiin nama dirquun hin jiru gibira kafalee jiraata. Islaamni zakaa kafalee jiraataan inninis gibira kafalee jiraata. Diinaaruma tokkoo fi wayii bara hedduu miti bara. Hedduu miti nama tokkorraa. Gibira hedduu miti. Haala kanaanii dhiigni isaanii tiifama. Namni biyya Islaamaatti isa saamu hin jiru. Namni biyya Islaamaatti dhiiga isaa yoo gad naqe dhiigni isaa ni barbaadamaaf. Yoo namni isa saame horiin isaa ni barbaadamaaf. Baandiraa Islaamaa jala bula sababii cuu tahee diin waan fedhe gabbaree jiraata Islaamni mirga isaa amantii isaa ni eegaaf jechuudha. Dirqi miti kan Islaamee Islaamee kan dinnees gibiruma kafalee jiraata jechuudha. Duba diinni Islaamaa diina goraadeen dhufe. Goraadeen dhufe. Goraadeen dhufe ma? Goraadeen hin dhufe. Ikhtiyaaraan dhufe jechuudha. Filmaataan dhufe. Kan nama oomishee goraadee moo kitaaba? Goraadeen nama oomishee? Hogguu takka takka bar gowwaan keenya as taa'ee maal jaasaati? Boo nuti Arabni bar seefiin amanii jaa. Araba kamiin seefiin amani? Araba kamiin seefiin amani? Abu Bakrii ka dura amani? Uleen amanee? Khadija uleen amante? Uleen amane? Namni jajjabaan mataa jabaatu yeroo san keessatti Umariimi nama 39 isa dura islaame. Muhammad bakka jiru nagarsiisaa jee obboleettii isaatii fi soddaa isaa quraana isaan qara'an xaahaa isaan qara'an san dhaga'ee booda Muhammad bakka jiru nagarsiisaa jee namtichi hangas guddaadhaa san akkasii gaaraa san bakka nabi Muhammad jiru. Na garsiisaa tokko sin garsiisu jeen asiin Muhammad yoo jiru si garsiisa sallallahu alaihi wasallam. Ji'ee didee akkasi ifiif barbaadee itti dhaqee ulaa dhadhawe eenyu ana Umar. Aboo Umar ati nu jala deddeemtee bakka deddeemnu kanatti nu barbaaduu kana dhiiftuumi je'een nabiin hoggusi je'een Hamzaan yaa nabiyyi rabbii gabbeetiin goraadee isaatiin ajjeesaa nu dhiisi jedhe goraadee isaa harkaa laqaaqee fudhatiin goraadee isaatiin ajjeesa lakki dhiisi jedhe dhaqeen nabiin irraa bane gizee irraa banu leenci guddaa san bosho deebi'ee shahaadaa qabate jechuudha. Dirqiin dhufte Aliyyi dirqiin amane. Yaa nabiyyi rabbi ani islaamoon fedha jennaan ati xiqqaadhaa deemi abbaa keetiin mareedhu jedhe. Hin ballaqne jennaan yaa rabbi biyyi rabbi. Rabbiin abbaa kiyyaa gunaa kannu abbaa kiyyaa na mareetee nan uumnee jeen. Akkamittiin diina isaa abbaa kiyyaa mareedhee seenaa yaa. Inni nuu abbaa kiyyaa osoo hin mareetin anaa kana abbaa kiyyaa kana. Laa mucaa xiqqaa kana deem abbaa keetiin mareedhu jaan abbaa keetiin mareedhu jaan. Uleen dhufe jedhi goraadeen dhufe. Diin qaba bal'ise goraadee moo quraan. Diin qaba bal'ise da'waa moo haala amala bareedaa Indoneeziyaa keessa uummanni naggaadeef dhaqanii osoo waa gurguranii warri Indoneeziyaadhaa amala islaamaa arkanii islaamaa. Hindii keessatti hogguu islaamni biyya san dhaqe amala islaamaa arkanii warri Hindiidhaa islaame. Amat 1000 islaamni Hindii bulche. Amata 800 Ispeen bulchee bar amalaan seenee haala amalaa fi akhlaaqaan seenee islaamawan jechuu jarri san. Habashaa tana gizee dhufe dirqiin dhufe Najjaashiin dirqiin hubatanii islaamummaa gizee itti himanii wanni Iisaan dhufee fi wanni hin agarree Muhammad dhufeen burqaan isaa tokko qubadhaa biyyatidha. Taa'a biyya tana man sabbakum gharib namni isin tuqe heeraaf dhiyaate man sabbakum gharib namni isin tuqe heeraaf dhiyaate taa'a jee jechuudha. Bareedina Islaamaa kana gizee arkee Najjaashee. Diina kamii goraadeen dhufe uleen dhufe. Da'waa fi akhlaaqaan dhufe jechuudha. Guutuu akka namni keenya asuma fuudhee bar haadatti mara amantii tana. Amantuma tanaa fuudhee jawwee itti mara bar islaamni ka arabni goraadeen amanee nuti bar dhageenyee amannee sin jaa asuma taa'ee taaceroo qamaa maal afane buburreessu jira malee akkasii wallaalli kun bar afaan qeeran qabu jaanii. Afaan oloon qabu jedhan numa haasawa irraa dhis asuma dhaam akkamitti subhaanaka allahumma bihamdika nashhadu an laa ilaaha illallah astaghfiruka allahumma wa natubu ilayk.